Akkam jirtu ijoollee Oromoo? Nagaa keessanii? Kan nagaa kootti galata Rabbii jirtu jira galata Waaqa. Namni tokko tokko yoo akkatti na laaltan, yoon kolfee taphadhu, yoon isin bohaarsu, yoon isin kofalchiisu, yoon isin wajjin taphadhu, waan gammachuun guutame isinitti fakkaadha miti. Waanumaa rakkoo takka na agarre isinitti fakkaadha miti. Yoo oduu isii wajjin hojjedhe jettu miti. Oduun bakka tokko isii wajjin ta'e jettu miti. Akkasitti yaaddu miti. Tigist oduu wajjiniin guyyaa tokko oolee hojii hin qabduu miti, hojii sitti ulfaatu miti, akkamitti hojjetta, oduu carraa kee kana naa kenne jetta miti. Dogongori. Rakkoon ani baadhee deemu, seenaan ani baadhee deemu, harreen takka baattee hin deemtu. Isin caalaa rakkattuudha. Isin caalaa seeniftuudha. Seenaan an keessa darbeef kan amma keessa jirus tokko. Xiqquma jijjiirama qaba. Maal seetan? Obboleeyyan too, obsatu caala. Obsaa. Beerut hojjedheetan ture waggaa 2f. Calqaba akkan haayyee biyya Arabaa deemeef umrii gabaabaa, umrii xiqqaa 17 moo akkanattan gara Beerut imale. Yeroon Beerut imalutti huma takka hin beeku. Osoon mana barumsaa kutaa 4 moo akkana baradhuu hin deeme. Homaa hin beeku. Maatiin keenya warra horiidhaan guddate, warra horii tiksu, warra homaa takka hin beeku. Manni as seene sunis akka carraa ta'e mana bexaami ulfaataadha. Ulfaata. Itoophiyaa hedduun kan achi kufanii, du'anii, badanii Beerut keessatti hin beektu, barri namatti qollofu. Garuu biyya biraa deemee hin beeku. Hunduu akkas natti fakkaate, nyaanni gahaan hin jiru. Barri natti cufanii qoshaashallee hin gatu. Barriin cufaan irra oola. Bexaamitti hin beeku gaa. Akkanuma natti fakkaate, uummanni hunduu akkanumatti jiraata natti fakkaate. Na rukutanis, yoo na rukutanis hundi keessanuu akkanuma natti fakkaate. Hundi keessanuu. Na hunduu akkanuma jeetan obsaa ture. Achiin booda maal ta'e seetan? Guyyaa tokko namittiin na rukutti, intalti isiitis na rukutti, intala geessuu qabanii na rukutu, na rukutu, nan boo'a. Achiin booda baqa waanan godhu hin qabu boo'uun alatti. Gaafa tokko ji'a 3 ture biiroo deem badee hulluuqee biiroo dhaqee, micoo biyya kootiiti kan biiroo keessa hojjette. Hulluuqee biiroo dhaqee, biiroo qedallaa jala hulluuqee saanqaan uraa bal'ataa haqee jennaan mannaan geessite. Itoophiyaan tun dirqama kee hojjechuu qabda, kan biyyaa baateef karoora qabda waan taateef, hin hojjechuu baattu taanaan gara biyyaatti siin galtu, birrii hin qabdu, xankar jee hojje'u nan jette, achumatti na deebiste. Har'aan booda dirree kanatti dhiyaatin nan jette. Nan galee itti fufe, bakka na qaxaqaxamee namichi tokko ollaa kafana fannisuufan gadi ba'ee ejjadha. Yeroo hundaa gisee isaan na rukutan na arga. Amma birrii ji'a 3 harkatti naa kennu. Birrii immoo akka gaarii harkatti naa kennanii. Isatu naa ergaa, walitti qabee qabeetan erga namichaan naa kenna. Jarri kun lamaan mana zeeroo. Namittiin gisee hojii uftu na rukutti. Micayoon mana oolte hojii hin qabdu. Guyyaa kana na qaxaqaxaatuma oolti. Amma raacii dhabe. Baalkooniin beektanii baalkooniin rafaa bakka bexaamitti na cannaqee, achiin booda fooqii sadaffaarraan jira. Garan deemu dhabe. Amma maal naan jedha seetaa? Birrii ji'a 3 harkaa qaba. Birrii ji'a 3 kana kenni fidi naan jedhan. Birrii ji'a 3 kenni. Birrii ji'a 3 kan biraa qabdu san kenni naan jedhanii na rukutte amma micoon tun. Micoon dubraa tokko bakka warri mana hin jirretti birrii eessa gooti, micoon eessa gooti. Birrii ji'a 3 kana kenni naan jedhu. Birriin kun kiyya, maafan isinii kenne? Qoyi, an birrii kana maafan isinii kenne? Birrii kiyya maafan isinii kennan jedhan. Afaan hin beeku, amma afaan baradhe ji'a 3 guute. Birrii kana eessa geessuu taata, kenni birrii tana jettee na rukutti. Achiin booda hin kennu, birrii hin qabu, ani hin qabu, birri wayituu hin qabu, ergee hin jaane, eessatti ergite, akkamitti ergite manaa jettee na rukutti. Namichi bakka hojii jira, isa yaamtee namichaan koottuu, micoo birrii bakki birrii siin kennu naan jettee, koottuu minaamin jettee namicha yaamte, mana tennee laa badeettee sobdee namicha yaamte. Namichi bakka hojiitii dhufee fidi birrii naan jee maxaragaa an rukute. Birrii kana mataa kee kana keessa godheetan tsagurmaazaa wajjin qabadhee hin kennu, hin qabu. Birrii kana qabu kennu fattashanii dafana koo akkuma jiranii damoosa kiyya laal fattashanii akkuma jiruun hamma paantii ga'u na fattashanii na rukutanii na xafaxafanii na gamte. Galgala sana achumarraan nan rafee ishii jedhuman bulee baay'ee na rukutanii na dhobse nan bulee galgala rafe san oduma rafaa jiru sirriitti hin rafne, ajjeesan jee waan sodaataa jiruuf hin rafne. Akkanumatti oduma ciisaa jiru maaramiin luka na dhungatte abjuu kootiin. Maaramiin luka na dhungattee siifan jira naan jette. Fillafitii taabotaa tan rafa balkoonii san fillafitii kiyya maaramitu jira. Yeroo hundaa gisee rafu balkoonii san maggaarajaa akkanatti mardaayaa isaanii kan akkatti cufee tan rafaa. Bakka yaa rabbii koo itti bowwatan rafaa. Achiin booda gooftaan na gargaaree guyyaa kan koo har'a maaramiin luka na dhungatte san ganama isaa qorkeedhaan irraafadhu. Du'uus uman du'a silaasis taa'u ammaraaciin qabu. Fooqii sadaffarraa mana tokko akkanatti jira, mana san gubbaratti kufe. Fooqii sadaffarraa addaraasha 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 irra deemaa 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 ufeetan mana saddeettaffaa amma mana torbaffaa gizeen ga'u mana addaraashni kun akkanatti maskootii irra jimjimaanni jira. Jimjimaata sanirra gaddeemaa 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 ufeetan qaba'ee qaba'eetan maskootii irraan gadi bu'a. Gadi bu'ee fooqii sadaffaa irraa lammaffaatti gizeen gadi dhiyaa harki na dadhabe. Gadan uf lakkise. Akka ammaa kana zarinnatii namni kun hin jiru. Ijoolleen achii kan kufe mana namittii tokkooti irratti nan kufe, mana akka waan makiinaa jala kaanii wayiiti irratti nan kufe. Manni sun qorqoorroo seeda simmintoodha. Isa irratti nan kufe. Inni xaawulaa tokko jira, xaawulaa isa irratti nan kufe. Achiin booda lukti gara tokkoo na baqaqee madaana ta'ee achi meeshaa namitti irratti, meeshaan namitti kushiinaan gara barri jira kan haadha namichaati, isa irratti nan kufe. Isiin jala jirti. Inni jim jee an achii kan kaadhe akka itti kaadhe hin beeku, ammallee rabbitu beeka. Achii kan kaadhe koshaa tokko jira, achi keessatti gadi hallayaa wayitu jira kan makiinaa keessa haranii mana ijaaranii, isa keessattan kufee. Achiin booda achii suuta jeeqiseedhaan kararra kaadhe. Dhiigni kan caf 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 jee akkaataa micoon takka na agarte Itoophiyaa. Namichi tokko na qabe dura. Nama ajjeefte dhufte moo nama si jeese naan jeen na qabe. Dhiiga koo kanaan na qabe. Poolisii yaamnaan as botaa inaan jee as na teessisee nama mucaa tokkotti na kenne. Deemee jennaan iyyee ani waa'ee poolisii kana waan hin beekneef poolisii naan jennaan iyyee uu uu jee boo'ee. Achiin booda micoon takka ijoollee lama, takka Walayittaadha, takka Amaaraa, ijoollee Naaziriiti. Ammallee rabbiin bichaan bakka isiin jirtutti rabbi si haa eebbisu. Ijoolleen micoon Naaziriiti tuni guddoodha. Beektuudhas warra achi keessa ture, warra Beerut keessa ture na agarte. Jarri kun natti taphataa turan. Na qabanii poolisii naa ofu naan jedhu natti sabassaban, araba bichaadha. Yeroo tokko yeroo jara kana wajjin narratti camallaqan, dhiigni akkatti ilaalanii footoo na kaafatan, micoon Naaziriiti tuni buute naa ufte barrirra. Wayne Itoophiyaa jette. Afaan Oromoon beektu, Amaariffa beekti. Wayne Itoophiyaa Itoophiyaa jettee uu jette ol fudhattee iyyite. Yoo isiin iyyitu ijoollee fooqirraa akkuma jirtu kanaan ijoolleen Itoophiyaa gara shanii kun, Oromoon sadi, Amaara akkuma jiran kanaan nadi naa ufanii natti caancaanii irraa ari'anii, warra footoo irra kaasuu isin ari'anii makiinaa na yaabbachiisanii biiroo deemnaan jedhanii. Biiroo nan deeme, birrii too fudhadhe. Lukuma cabaa kanaan namitti micayoon biiroo birrii kana narraa fuutee siifan erganaan jette na oo'atte. Birrii ani du'eef wareegameef san, birriin ani lubbuun too darbiteef san narraa fuutee na oo'atte. Gaafa kaan namichi kun dhufee, namichi nuti na rukute kun dhufee, imbaasitti himanii kuftee duute naamuna jedhanii imbaasiin naa bilbilee olii gadi na godhanii micayoo san namichatti himadhee birrii isa isiitu narraa fuudhe jeeni namichi micayoo san irraa naa fuudhe naa kasasee, namichi nuti ani bira hojjedhu kan biraa suuqii dhufe san. Beerut ijoollee teenyaaf hin taatu. Beerut ijoollee teenya hedduu fixxe. Maal akka ta'e hin beekan, biyyi sun maal akka taate hin beekan. Akkasitti har'a ga'e, har'a kunuu nama TikTokii fayyadamu ta'e, nama mana ijaarrate ta'e, nama abbaa warraa wajjin jiraatu ta'e, nama gahaa, nama kana of duuba deebi'ee gizee laalu amma inni irraanfadhu. Du'aan ka'ee namni hedduun hin duune akkamitti jiraatte naan jechaa turan. Kanaafuu tasfaan kutina, biddeenni kee gaafa har'ayyee malee hin duutu. Kanaafuu obboleettii teenyaaf rabbii jannata haa kennu. Yoo aartanillee maal akka isin hin jiran beeku, in ulfaata. Waan gammachuu qaba isinitti fakkaatin jechuu kootiif gammachuu hin qabu ani.